وقال شيخ روبي أنا ما كايش بليس إيش كفهم تقول ما يملون بليس يفهم جي والله ساعد الدم أفرض على بليس بيسمي تفينجر قالوا أبيت أجندة قريب وروني لفظ شيخ روبي رتب البلي متأكد أنا حرمت الكبا شيخ روبي ربي دي دوا يفهم قول إفجع إنسان والله إنسان يبي خسر كان أو ما نفجت أكد بيت صوبتي أكد بيت أجندة إجارة تندي فما قافة شيخ روبي تيم نمن جاك وبتوفيني ممالي يعني نما تقصات إلو فيوخا nama tokko dirree dhaabu fi miti akkaan dhageet ana hadiisa ni dhaggeeffadha dhugaan qara'een fixeen jiru hadiis ani nama ganaa hurufa jalaalu qara'u yookaan quraana jalaalu qara'u jechuudha garuu akkasitti eebii waliillee yookaan wal saaxiluun hin ta'u abbichi ajandaa qorellee akka saaxilamne jechuudha rabbii jecha na qabeedhaanillee akka rabbi kana jalaa na baasu anillee yoo isa dho'ise rabbi na baasee yaada sirii galee garuu lammaffaan anaa fi kuni barnoota guddaadha jeetiin hubadhaa. asirratti namoonni biraa waan dubbatanii ilaala ani garuu ajandicha akkasan itti seeni ifama guddaa isin gaafadhisee haaroobe osoo kursiin isin irra tatteessan sun iyyuu ana iyyuu taatanii narra tatteessanii anarra nanaasu maaliif jennaan baay'eetti wanni na aarsu namni natti fayyadamuu baay'ee na aarsu yookaan amma ulamaa xiqqaan guddaan namoonni na baaranii namoonni na lolanii lola namaati sosoon taane ani nama ofii loluu illee danda'u osoo namni naan lole nama ofii loluu danda'u an nama guddaadha dhugaa isinitti hima waggaa 20 olitti namni hundi yaade nama ofii loluu danda'u namni ofii lole yoo abbaan ofii lole malee namni namaan lolee humaa naman godhu isinii galee akka warri miidiyaa kanarraa Sheekh Roobeen dhugaa rabbi isinitti nam meeqatu na duuba dhaabatee na dhiibaa jira ammallee jechuu ilaa gamma kabuloo godhuuf kadhiisu jidduu ajandicha sana hin dhiisin haga Sheekh Roobee gestiirra dhufutti yookaan jechoon gana baay'eetu jira garuu ani garagalcheen ofii deemuun tokko sunan tokko deem dhiifama gaafadhu naan hin jennu ofii xiyyaaf garagaleen ofii lolee dhiifama gaafadhu isinii galee maaliif jennaan amnatti hin bu'e ani yookaan amantii biraan qabu amantuma Sheekh Roobee qabuu qaba ani akkuma ijoolleen Oromoo marri si jaaladha akkuma ijoolleen amantaa musliimaa namni qabu hundi si jaaladha jala nama tokko si jaaladu dhugaa sitti garuu dogoggora dhiifama guddaa isin gaafadha ammallee ulama hundinuu dhiifama warra jala jira mungkin nama kana keessa namoonni gurguddaan baay'een jiraatu danda'a saniifuu dhiifama guddaan isin gaafadha du'aa illee naa godha Sheekh Roobee dhiifama guddaa akka amantaa musliimaa qabdu diinni qabdu si gaafadhe si jaawwan biroo tokko si jiru. يلا تومي الله أكبر ما شاء الله يلا مكرنا كني تاني بعد كتير جان ربنا كرنا كني مي ولا ما صدق يا ربنا برباد أوكي. كما قال مي كوي دكتور سامر متكتي وادو بدا Sheekh Roobee اللي بقى ترجع والله جنما يرو من Sheekh Roobee جرو يرو جراح الناسرين أرجع ده ميجا يوتنا يو كلو كجيبه حبا كل أني قلت بدي مايكي كبده جزء كل أني قل الرفته ما لي أبي وكسب بلبيتني ربين هيرس أكسين أفيدش الناسرين اللي أرجع ده جناني أشوف تلفته يريف ما قفتو أما هو واتو كجي شو بربادم نمني ميجا يومي وري إسي دوبته تاني شفتني babbareechitanii ofii duuba dhaabattanii isii fuuldura olomaa'ii dhaabdan isii fuuldura hawaasa Oromoo bal'aa dhaabdan isiin isin sattarte rabbi immoo akka isin sattare beeka isiin amma isin sattartee jirti garuu isin rabbi biratti intala tana odoo akka isin dhala dhabdu taate namni dhala dhabsiise isin nawaabse buleesso namni akka dhala dhabdu intala shamaraa garuu isiniif yoo isin dhoksitellee rabbi isiniin dhoksu narageeffadha tanatti waa jedha Koi kan mal tadi. Nami chatu harka jarjara jarti ofi otomada nulib gori ajjes. Yero ajjesu wan god walla le jartin tut jarti ofi ajjese bar. Amma dake warra kam isi mala daye kana. Dake mala gafat. Me abbo jarti narkati tute malu ba goda jeden. Hayye wan gotu dabde mala daya fi beka. Nama mala daw nama shirata to. Rabbi mo sati galchu ta dage fadda wayi jede. Yeroo kana maal jedhee mala dhayeef dhaqiiti jedheen dargaggeessumii karaa deemu qabi mana seensisi wajji bulla jedhiini mana seensi jedheen yeroo inni mana seene dhayi ajjeesi isirraa waliin ciibsadeen jaartii matee tatuu tareeffatanii ciibsadeen bar mala dhooftuudha namtichi gabbayeetu dargaggeessumii qabee wajji bulla dheeni mana seensisee ajjeesee waliin ciibse yoo ajjeeftedheen immoo kammaan mala dhayeef sun morma irraa murii naafide jedheen ayyee jedheen morma irraa muree qabee fideef ka Kali isa gute isa mala dhayeefi yeroo morma irraa muranii fidan kaduu eenyu beeydanii ilma namticha mala dhayeeti ilma namticha mala dhayeeti namatti mala dhawulleen akkana nama gooti
deebiteessanii sheekaa roobee waan jedhan namoonni birallee xumuradhean tanuma hin jedha. ما شاء الله. ورحمة الله وبركاته. شكرا بكنا والله ما نكسنتي ولينا ساتوري ما شاء الله. والله بولتين تينن وني شين جتة دبي كرانا مجاتو. مكان شين بيجاميتي ulama باي ديكي ساتوري بكنا الرأي ملنتي أرجمي جتة جتي. wanni isinirrallee beeyneetiin dhiifamallee godhaa dhiifamallee hin godhinaa jennu hin jiru waan ta'eef jechaadha. Ammoo ishii tanayyuu rabbiin baga of nuu beeksise du'aa illee nuu godhaa fi an amma wallaahi gastirra seenee isin waliin karakkaree yookaan ammoo hin godhinaa yookaan godhaa isiniin jechuun natti ulfaata. Isin ammootu nama akka nama tokkotti akka hayyuu tokkotti akka obboleessatti akka goddanyaatti akka qeerroo tokkotti qabnurraa jechuu gara maratti. Akka nama mastawaatitti uf keessatti isin laallurraa jecha waan kana taateef haala maraa hin beeytanii yaadallee isinitti hin dheeressinu asumaan jechaadha. Obboleettii teena tana ofiillee jedhaanii garaanii du'aa illee godhaa fi isiniin jedha sheekaa kenna. Sawni mucayyoollee imimmaan argisiise ani nama mootiniin isinii gadiiti nama isinii gadiiti nama isinii gadiiti mucayyoo tanallee gadiyan isin marayyuu gadiyan akka nama tokkootitti saba keessanii sabirraan islaamummaa walitti qabnaa ani oma tokkoofiyyuu laal islaamummaa dhiisaa sabummaan sabni Oromoo na biratti namni guyyaa tokko saba Oromooti waa godhe ana biratti kabajaadha qaba ana biratti kabajaadha qaba laakiin akkanuma duraanillee namni duraan azama tahaa ture ulamaa'iin duraan tahaa ture nabiin kenna azama tahaa ture sahabaan azama tahaa ture ta'e hindiin isiin hamzaa ajjeefte sun nabiin bira dhuftee Fatiimataa sillee azaa godhee ture sahabaa nabiillee azaa godhe ana hindii jetteen namni ammootiniin abbeeraa keellee akkas goosisiise ana jetteen hindii bar nabi gaafa hamzaan ciccirame bar bakka 70 ciccira nama hamzaa kiyya ciccire jedhe nabi waashii ibnu arbii isa ciccireeyyuu maal jedhe beeytani wayta oduu itti himu akkanatti na ergee akkanatti akkana jennaan gayyib anni waja ka fuula keenarraa fageessi jedheen akkai takkaa jedhe fuulli rasuulaati fuulli kiyya waliin argine jedhe waashiyiin akkana jedhe gaafa isaan daawaa godhanillee an duubaan ta'a jedhe akka rasuulli rabbii fuulli kiyya fuulli isaan laal kana jedhe waashiyiin hindiin tun maal jette namni akkai goosisiisenlee ana badii hedduu dalage duraan hoxxeetee jibba fuuluma kee jibba harra hoxxee keena jaalachiise fuula keena jaalachiise hoxxee mararra hoxxeetee jaaladhe fuula mararra fuula kee jaaladhe nabii jetteen ganaa jaalatta jedheen nabi alayhi salaatu wassalaam akkasanii mucayyoon tun wanni isiin dubbatte garaa nama nyaataa haa ta'u guyyaa muluu halkan muluu miidiyaan anuma fayyadamaadha turan namni isii akkana godhe nama biraatu jiraa jetti garee jiraa jetti ammas ammoo itti na dhiibaa jiranii godhinaan jedhanii ammas ammoo na dhiisaan jiranii jetti haa ta'u ammas ammoo garaa bal'atuun barbaachisa irra dabruun barbaachisa an wayta namni sadii nadda walee harma dhukkubanaan jee wallahi mucayyoon takka fa'a sheek harmuma dhukkubaa tufaatinaan jetti wallahi dhiise jee viidiyoo kiyya dalagee an dhiiseef jee haala rasuula rabbii ammootiin na fuuldura dhufe seenaa nabii yaadadhe tagaafa ammoo rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam qoree karatti guurtee ummu hakiim namni isi ummu jamiil namni jedhamtu qoree kara guurtee qoree makana karaa guura rasuulli akka rasuulaa fi sahaabaa waraantuuf jecha gaaf tokko qoree karaa dhabee jennaan maal taate haati qoree jedheen gaafannaa badaa way dhukkubsattee jedhe har'a qoree karaa dhabne ani nabii kenna caale haala nabii kennaa laal saniif tayyib khees irra dabreef nama maraafu isiin garuu har'an tana nu gammachiifte maaliif jennaan nama tokko ammootiin isan jibbin namummaa isaan jibbin yaada isaa ammoo fokkataa san jibbi malee yaada isaa san jibbi malee isan jibbin gaaf tokko Abii Dardaa namni wayii nama tumaa deemu maa tumtanii jedhee gaafate wanni nu tumnuuf guyyaa mara badii dalaga halkanii guyyaa badii dalagaa wanni inni hin dalayne hin jiru jennaan inni badii isaa san jibbaa malee isa hin jibbina baditti kaasaa jirtanii yuu taa'aatiin hin gorsaa ufitti waamaa malee isa maa jibbitan yoo badii sanirraa toobate inni nama akka keessaniiti keessanii obboleessa keessanii diinii keessatti yaani intalli tun har'a rabbiin barsiisee uf beeytee dhugaadha namni waggaa 20 olii uf gorsa namni hin gorsu har'a isiin beekuun diinii fuuldura dhaabadhe jechuun duraan nama hedduu ammootiin hin arrabse akkaawuntii hedduu qaba
har'a ammootiin diinii arrabse ulamaa arrabse natti dhagahame jechuu waan guddaa gareetu itti ammootiin na fuudhee nama hedduutu ammoo jedhe ani ammootiin garee sanitti ka hidhamuu miti haga har'aa tanaa naan jedhaa jirani an uf beeke bara rabbiinu man taaba taaballahu alayhi rabbiin nama toobate toobaa irra deebi'a garuu irdii namaa kana ammoo namaan dhiisu malee baga na gaafatte akkuma ulamaa'ii hedduuttu sheekota hedduuttu baga gaafatte diinii tuquun ufuma tuquudha ani gara kiyyaan irra sii dabre har'as naan qabamin boris hin qabamtu anaaf jette ammoo rabbiin barakaa si haa godhu simaa tanayyuu rabbiin qajeelchee nama diinii baratu rabbi si haa godhu isiin kabuute ammootiin akkuma ulamaa'ii maraattuu dhiifama naa godhan jette ammoo diinii mataa dhaabadhe ulamaa'ii hedduu fuuldura dhaabadhe sheekaa bichaa miti nama hedduun aare dhiifama naa godhaa jetti kagama kiyyaa afuu isii godhe ummanni illee afuu isii haa godhu jedha haganuma tiyyaa haasofne assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Galma dubbadhu sharranaaf laata. Maashaallah Allahu akbar. Galatoomaati sharranaaf dabarsii yoo taate hin dubbadha. Ani walumaa galatti nama dhiisee rabbitu isaa dhiisa jedhanii warra dhiiseef illee isinillee rabbi xiqqaatuyyuu namni yoo dogoggora qabaate rabbi badimateen irra nuu ture jechaadha. Inni ammoo ananatti dhagayamu dogoggora miqattii tanaati olitti wanti natti dhagayamu tokko maalidha beektanii gara laafummaa dubartoota ilmi namaa tokkichuu hin beekne hin jiru. Rabbiyyuu ni beeka jechaadha ilmi namaallee ni beeka gara laafummaa isaanii. Wanni amma nana dhagahamu dogoggora meexxii kana jechoota meexxii tanaa caalii ilmoo dhiiraa ta'aa dubartii goyoomsanii dhiiratti erganii bakka isiin hin malletti erganii gaafa isii abaarsisan wanti haganaa ol qalbii nama cabsu hin jiru. Ilma dhiiraa silaa dubartii gorsee dogoggora keessaa deebisu badii isii irraa deebisu osoo ta'uu qabu dubartii laalaa jiran wallaahi summa wallaahi dubartii asirra abaaramartu guutuu ilmoo dhiiraattu abaarsisaadha likkii keessana ofitti himtan malee hin ta'u namuma asirraa babbareedaa oolu kanatu dubartii hadha asirra abaaramaa ooltuufi isii tanarraa takka jedhee tamiyyuu asirra abaaramaa ooltu dassees mulqattee nama arrabsitee abaaramaa ooltu tannin guutuu namni karaa dalagaa jiru ilmoo dhiiraati nuti kabadhu jetti ilmoo dhiiraati inni natti dhagahamu abaaramuu meetti tanaati meettiin nama miite kana dhiifama gaafattee yoo namni kun dhiisii ofii dide rabbiin dhiifama yoo gaafatte aboo rabbi namaa dhiisa jarana quba qabaadha namni dirqama dhiifamuu nama gaafate yoo dhiisuu fi dide abbaa san gaafachuu danda'a rabbi ni dhiisaaf jechaadha. Kan badii guddaa qabu namni martuu ka ofitti himuu qabu waan ilmoon dhiiraa warri nu dhiira jedhu dalagaa jiru wallaahi yoo rabbi himi dubbate malee namni dubbate hin geessu. Namni asirraa babbareedu kun dubartii duuba taa'ee yakkatti galchee haasayaan gochaan jechaan isiinin abaaramti qalbiin isii laaftuudha waan ergan dhayxee fudhattee abaaramti inni ammoo achi ho'i deebi'ee yoo barbaade isii san irratti duula shee kana dhagaartanimi. Qajeelchee ka'ee duubaan deebi'ee isii irratti duula isiillee himee isiillee goyoomsee waan akkanaa kanatu dalagama wanti laphee nama cabsu wallaahi jecha meetiin tun jette olitti kan qalbii nama cabsu gocha ilmu dhiiraa dalaguudha. Dubartii goyoomsanii yakka keessa galchanii booda duubatti deebi'anii isii irratti duuluu tokkotu jira asirratti jechaadha. Warrummaan babbareedu kunniin warrummaan asirraa qaba gannadii isaan beekaadha. Yaazullinyi liqa qonyi jedhaa oli kunniin jechaadha. Wantoota akkasii keessaa ba'a. Haadha teeti, obboleettii teeti, niitii teeti. Ewul jarana ilmi dhiiraa niitii ofii haadha ofii. Dhiifama wajjin chaarjii adumatti ani latuu fi namatti hin dawwalatuu fi fallee wanni sinnaa beektan hawaasa nama ammootiin deebi'ee rabbuu toobaa irratti deebi'a. Rabbiin rahmata namaa godha rahmanni isaa bal'aadha. Maana dhuften jedhu badii feete soo dalayde har'a maana dhufte siin hin jedhu. Ani badii hedduu qabaa rabbiin irra naa dabru dhiiseefi garuu gareen haga har'aa mari'ataa jirtu jira. FB gubbaanis ta'ee TikTokii gubbaanis ta'ee garee ammootiin maqama kiyya sheekaa roobee kana galchuu barbaaddu jira. Isin ammoo hawaasni wanni naa beekuu qabdan dhugaan jaalala ammoo sheekaa roobee hin qabna yoo taatan garee akkasiisan irratti duuluun barbaachisaadha. Irratti duuluun amaana isin bira kaadha. Wallahi amaana isin bira kaadha. Garee akkasiitti duuluun isin irratti amaana. Ani amma booda garee ammootiin nama akkana dubbattu hin dhiisu rabbii jechallee ammoo hin dhiisu hin dabarfadha ganda akiraatti. Haga ammaa mariirra jirti. Gama FB gama TikTokiin na galchuuf online marra na galchuu barbaadde sadarkaa makiyya kana ammootiin akka wanni jettuun barbaadu. Nama xureessuuf deemtu kana isin ammoo amaanaa isin irra dhiifadhe. Aganuma isin hin jedhu. Inshallah dhagaya wanti an jedhaa jirullee tokko isa kanaadha. Yoo nuti ilmoon dhiiraaf wanni dirqamni nurra jiru laala dubartii deebisuuf dubartii abaaraa ooluuf dubartitti akkas taatee dhiisne waan dalagaa jiru to'achuu fi dubbachuun waan nu dalagaa jiru waan ilmi dhiiraa akkasii mootii qabadhu naanaati dubbatu dalagaa jiru irraa dubbachuun dirqama kennaadha. Gaafa dubartii afaan caraannee jettiin nuti hasaarti. Gaafa dubartii dubartii irratti duuluudhaaf dandeettii addaa qaba ni ba'a.
bookisaa ba'a dubartii irratti dandeettii ofii argisiifachuuf. No, dandeettii argisiifatta yoo taate dhiiruma akkasii ukkaamsitee dogoggora keessaa baasu yookaan ammoo dogoggora isaatiin isa saaxilutu dhiirumaadha malee dhiira taatee dubartii wal dorgommii deemuuf dubartii irratti irree kan kee argisiifachuun dhiirarraa hin eeggamu jechuudha.